Arfasa goota bareeru Arfasa goota bareeru Gurroolee adallu teessoo Birraa birraa raafatu eessoo Arfasa goota bareeru Arfasa goota bareeru Jabalinaan jedhani isaan uumamaan kun sarrisa kan jedhamu rukuttaan sarrisa kan jedhamu uumamaan akkanat uumamaan malee shaakalaan hin dhufu ijoon ani isaan qixxee rukutuu hin dandeenye anu isaan qixxee jechuudha mormi isaanii dhaloonni keessanis Waliso ijoollee bachooti sabbat ijoollee bachooti ijoollee rukuttaan kun yookiin aadaan kun sirba bachooti sirba sarrisa kan jedhamee kan waamamu mormaan qofaan kan dalagamu isaan qixxee namni achitti dhalatee sirriitti mormi isaa yookiin sirba sarrisaa san sirriitti kan danda'e malee isaan qixxee rukutuu hin danda'u anaaf isin anaaf tokkoffaadha hamilee kennaafi isaaniif
Anis gaafuma isaanii gara waltajjiitti bahanii sitti dubbadheen ture. Dhalanni isaanii asuma achi gara walisoo kanaan jedheenani akkasumatti. Maaliif aartii jechaan kana? Ani afaan kun bansiisanii dhugaa. Atumtuu isaan faana seentee sirrisicha ani isaanii ilaalee malee si ilaalleen. Dhugaa. Kanaafi akka gootani isin amma wayaanii keessan argattaniitu. Waan itti deemuu qabdan sirriitti itti deemaati kan biraas ofitti dabaladhaa kan biraas namootas ofitti dabaladhaa hojii biraallee jechuun isuma kan naannoo keessanii sana qofa otoo hin ta'in. Keetii argadhu nabii keetii argadhu nabii keetii argadhu nabii keetii argadhu nabii.